akkatti afaan banee jala taa'u gizee asii mana yaalaa dhaqanii keessoo seenanii kilaasii isaa seenan nu garsiisuu diinan nutti kolfaa jedhe. Bakka nagar piraank ነው jedheen amma የሆነ ጨበርበራ ወይቱ deemaara jedhee amma heydar dhiisee baankii akkaawuntii isaa kan duraansee hin godhatin gargaarsallee hin maxxansin kan birrii takkallee osoo xiqqaatte hin kennin akkuma kadhattu naan jedhan sanuu kadhee qoqqootii yaa dabarsee kadhattu namaa kennitu hin beektan kana jechuudha. Akkuma isin tan kadhattuudha rabbi narraa haa jijjiiru jireenya biyya maqaa kana warra naa gadiitu rabbiin baay'ee diyaaspoora gore Oromolleen osoo maalitti dhabeetu silxayyinu biraa sabboonaa gootee ispoonsara taate diyaaspooralleen rabbi narraa haa jijjiiru inshaallah rabbuma namarraa jijjiira rabbuma tokkocha jira isinillee warra as jala narabdu rabbi haftaamii gore anallee rabbitu iyyuu kadhattu na gore jaaladhe miti hojii rabbii keessan seenina warra rabbiin isinillee kadhattu godhuu mala hiriyoota kenna baay'ee warra isin turre warra amma diyaaspoora ta'ee jira wama ta'eef inna azumaan amma akkaawuntii isaa kana seef godhadheet ijoollee natti dhidhiyaatan kanniin itti dawwalee Doktor Asdii jedhama soddaa Doktor Abiyyi jedheeni mee baankii kana naa laalaa jedheena gaafa 16 jedheena 17 itti deebi itti warwaadhe amma bakka muree jechuudha murteesse gaaf 18 baankii isteetimentiin guyyaa wajjin jiruun 18 naa erga ጊዜ ብሪ ያችላሉ በጣም የሚዘገንን ብር ነው ብሪ ማርፌ ዳዋቋው ይቶንታል ብሪ ማነ ያላ ይቻሉ ብሪ ነችል ወይ በዲ ነሞታ ገቶ ኩዱብሱ ያለ በር ስልኪ ኑራን ካሱን አንጂ ነሞት ኩዱዳ አመለ ነመስላሉቲን ቀምና ከቢያት የተወይት ብልብለ በራናዩ መነ ዱፈኒ ማናና ፉራኒ ጉኖ ይወለን ይደርፋን ተለዝልኪ ደራ ካሱ ድደሚራው ከዚህ አካሲ ፖስት ነገው ሲፈታኒ ናኘ እሺ namam malle kuno yolle islaminat wori riyota kiya guturan fayya damnan gubanan nagara jere banki dura gefate bilbilan banki dura wolde bisan began eshi jenne ifne amma den gadda gargarsi ummata kenna karsitu bukayennan video mucha matasa kalesa mucha baredan to kokarka kenna tawi ajjesani fi rakkon ummata wallo kanan klipi gaddi se amalle mucha sira bada jarana akkuma ummata na yolle tanarra akkuma itti ummata sagalee tan abare ana marakadhe jechuudha golum fatimi nulle akka sadaqa baana sana sira guura nu dhamne akkuma ummata na jire bakka maciisu yaadda laayibi sene du amman tokko waa'ee majaraa kana bitu gise ana sigassee nu faaxeen binti islam kun qamisii orarate jechuudha abdi sagaleen taatu abdiin gargaarsiftu kowwa hinaaftu maali ibidda keessatti jaalatte gubata obboleessa keessatti jaalatte afaata binti islam kun jala kanan arrabs gara nama kuma afuri hundi isaan arrabs achumaan jara keenna akkasin jettan sanii miti isin fayyaalummaa keessan haasoftanii nama rakkate ana garaan nan danda'u gargaarsisuuf qoradhee birriin kayaalatti oltu baankii isteetimentii isaatirraa naa ergame jedhe sobdaa jedhama anuma haganuma jedhe dhiisoo dhiin sobdaa jedhan hin sobuu jedhen hin sobda haganumatti abdiin dhufe bar maqaa isaa kaasee daqiiqaa 10 hin turre abdii galchitu malee jedhan malee koomenti gide galaalu abdii maa'ee gide qabu miliyoona tokko tuqaa lama qabaa isu mubaarakiin gaddarbee sadaqaan anarrabsan san dhiisee isa galche maal barbaadda abdii keenya salaamu alaikum wa alaikum salaam gargaarsa keessan barbaada gargaarsa obboloota kiyya islaamaa barbaada jedhe tole si gargaarraa birri meeqa si hanqate miliyoona 4 hanqate jedhe mana baabatti kaleessum immoo halkan akka kaleessa miliyoona 7 hanqate jedhe anaan 4 jedhe viidiyoo isaati 5 jedhe yaa abdii kiyya jedheen hadiisni kun 3 wal dhaba hadiisni baabaa sheerrii yaade fi hadiisni feesbuuka kee jala jiruu fi ka'amma jette kun wal dhaba hadiisa sahiha jedheen ammaka sheeka miree daawwaa godha hadiisun sahih bukaari muslimin irraa fidii jedheen bukaari muslimin sun maaliin jedhe baankii isteetimentii jedheen achirratti loluu barbaade gabbu'ellee inni gabbu'ee jennaan dafee akka inni hin deemne fi abbarratti kijiba qabu waan jaaladhuu fi birrii maqaa itti dha'e birrii achirra jiru birrii miliyoona 10 jira kottu na sobsiisi jedheen na sobsiisu ol deebi'ee miliyoona 4 fi 100 hoynu gara miliyoona 5 fi 100 hoynu garsiise kaashika baankirra jiru birrii jiru jechuudha laa kanaan isteetimentii baasii haganumatti wallollee
wanni nu irra wallolle kana maaliif maa jechuu barbaadetti anaa fi Haydar waliin feenu aadii walitti qabnu lakkoofsa waliin qabnu waliin dubbifnu waggaa 4 dura guyyaa wayii wal dubbifne yaadadhaa garuu wal dubbifnu eegasi waggaa 2 dura ustaad ibsa si barbaadanaan jedhee wal dubbifne yoo dogoggoruu baadhe kaleessa wajjin guyyaa 5 ta'u jireenya irratti anaa Haydar ka wal dubbifne be amma Haydar jidduu kanatti lafee oyte jidduu rakkatte ta'i achi isatu baatee nu kenne waan shaayii komishinii kennuufii dhabne jedhanii asi ummanni mootu Haydar shira kana keessa harka qabaa jedhamaara ani ka isinii kaka wallahi rabbina shaahida anaa fi Haydar waa'ee abdiiti miti natti himu miiciti kanatti himu miti waluu quban qabnu walis hin taanu walis hin feenu kan akkasin na hubadha Haydar mootu dubbiin akka ka'umsa isarraa kaate shira yoo qabaate isaaf rabbi beeka ene alaaqam dubbadhu Haydar waan jiruulee gadi baasi citiisitu shira qaba jedhanii isu statementii godhaa ture. Haydar dubbadhu Haydarin eeguu jiran sagalee isaa kakalee sarraa gamma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tidak wala. Sagaleen kee jira? In dubbatin siin jedhaa rammoo Haydaro. La amma dubbiin jajjabaatti akka amma si yaaddaniif itti ilaaltan kanallee dubbii achillee hin jirtu irra hedduu namni miidiyaa kun nama muraasa rabbi laaffiseef malee wallaahi zulmii haasaa irra hedduu ilma namaa kun rabbi nu haa baasu amma waan jiru sa'aatiin addaan facaafnuu fi itti walakkaa seennu geetteersinitti fakkaata amma viidiyoollee boonan jalqabaa bismillaahi irrahmaani irrahiim. Video baik. Aywa. Amma Salbas asli salbas ini. Ay. ana namticha mootummaa dhufaa daro guyyaa tokko kan kennan wombade harka nan kennisu jeedi arraba miti kun beekhi garuu waa tokko isin eegala warra rabbitti amanuu fi warra dhugaa jaallatu hundaan kakuudhaan eegalala doktor. Ashi. Yoo an obboleessi kee kana abdii laal akka dubbii akkam ta'e beektaa osoo ati kanatti aniif Haydar waliin barbaannu waliin feenu osoo ati jettee lallabdu osoo an ummata irratti ni kijibdaa sin jedhee statementiin kijibaa abbaa malee ilmi namaa tokko statementii namaa baasuu hin danda'u osoo an jedhu doorsis adda addaa fi sodaachisa adda addaa ana mucaa qancaraa kanarratti geggeessuudhaaf yaaliin adda addaa godhamaa jira. Israa'ellee hawaasillee akkasuma hubatu barbaada. Waan ati gaafatteef waan ati gooteef waan ati tolchiteef ati bal'isiteef ani ittiin gaafatamu. Saniif doorsisni adda addaa karaa adda addaatiin dhufaa jira waan ta'eef isaaf rakkoon qabu waan danda'uun godhaa waan hin dandeenye tun tarabbiiti waan hin dandeenye. Ammoo wannan isiniin jedhu ummata keenya ummata muslimaa yoo an obboleessi kee miidhuudhaaf gocha tokkollee jecha tokkollee jedhu wallahi billahi tallahi rabbiin islaamummaa ilma namaa hundaan jaallate nullee waliin jaallannu rabbina irraa fudhatu. Kanaan ala waan irraa barbaaddan tokko yoo raatan hin beeku yoo jibba dhuunfaan irraa qabaatan hin beeku malee. Yaadni tokko namoonni isa wajjin turanii fi manaa gochaa turanii tuttuqqaa qabaannaa yoo mallaqan nyaanni jiraate tokkoffaa yoo humna kiyyate ofirraa kafala. Yoo humna kiyyan taane ammoo narraa kafaltan. Lakki yennaan ammoo waan godhun qaba waan ta'eef guyyaa akhiraa rabbi narraa fuudhuuf rakkoon tokkollee hin jiru. Sumuni cabduu fudhatte naan jennaan an amma kunoo kennuudhaaf qophiidha waan qaburraa waan beekurraa. Isin galu jira. Ammoo ka barbaadamu dhugaa fi haqa. Warri kaleessa yeroo nama gargaaru paarsentiin namarraa guuratu yeroo yaada adda addaa kennaniif warroonni miiseejidhaan nama dursaa 50 ergitu malee maqaa si balleessidhaa keessaa waa walirraa namarraa guuraa turan. Amma hundura ture waan sa wali qabatu. Yaada adda addaa yeroo kennan dhagahaa jira. Alaa kulli haalin sunillee nan galchu. Ammaani wanni jiru mana yaalaatis takka addaan baasee jira. Iyyaan daanduu nagar wadaleela nagara iyyaa marraanu. Dubbiin akkasii yaaddan qofaas miti waan hama azzeemuudhaaf jira waan ta'eef tokkoffaa warri majlisaa qaamni mootummaadha. Ijoollee kanneen lama hin dhaabdan tanaan dhaabaa. Humna qabdanii aangoo qabdan waan ta'eef lammaffaa sheekotii fi manguddoonni biyyaa fi biyya alaa jirtanii ijoolleen kun miira hamaa keessa jira waan ta'eef isteeptii isaatiin deemaa jiran nama rifachiisa waan ta'eef ufillee miidhanii namallee miidhuuf deema waan ta'eef akka dhaabbatan itti hima. Ganama kanallee edallee bilbilaa fi bulee silkiin irraan kaasu miiseejii qofa xiqqoo tokko dubbata. Inumaayyuu isteetimentii kana akka waan ambaasee aslilaaf ergetti dubbiin naannawee
karaa intaane oofaa jiran. Anumcaa kana gaafa jalqabanni shahaadaa qabatu osoo warri garee shahaadaa pheenxaniin kijibdii sobdii nutti hin fidinii osoo naan jedhaniin fidee ofii kiyyaa shahaadaa qabsiise. Guyyaa lammaffaadhaa akka inni dhageetti argatuuf obsaa ibsaa shahaadaa akka inni qabsiisu godhe. Kana inni illee beeka namoota beeka. Lafarratti namni shahaadaa qabachiise namni haga waan beekurraa itti himee wal takaraakkaree guyyaa 2-3-4 wallollee akka inni gara islaamummaatti dhufe gara rabbiitii sababa kata'ee fi ana. Lammaffaa ustaaz Xaahir Galatooti. Sadaffaa ustaaz Ibsaadha. Erga gaafsaniiti mucaa kana hanga ammaatti marsaa 7ffaa gargaarame Abdiin Raggaasaadha erga waggaa tokko keessatti si'a 7 gargaarame. Si'a 7 laakkaa'uu dandeenya wajjin tokko tokkoon. Kanaaf ammallee Abdiin Raggaasaadha dhufee haqa jiru dhugaa jiru himu. Kaleessallee manguddoodhaan gurmoofne dhaqnee nu galaa baqatanii didan. Waliigalii jirra indidan kaleessallee har'allee indidan. Manni yaalaallee warri mana yaalaa nuti riifarii hin barreessine. Lammaffaa nuti riifarii barreessuu hayya mallee hin qabnu. Biyya Itoophiyaa keessatti namni riifarii nama barreessuu danda'u hospitaala gurguddaa boordiidhaan buluu fi boordiidhaan hoogganamuudha. Paawulos Tuqur Ambassaa fi hospitaala biraa muraasa lama sadii hin caale akkuma Itoophiyaatu riifarii wanni barreessu jara kanaadhaan hin jiru. Kijiba. Kanaaf abbaan barbaade bataan dhaabachuu danda'a. Ammallee taanaan Abdiin Raggaasaadhaa dhufeet haqa jiru dhugaa jiru uummatatti himuudha qaba. Kana keessatti ammoo aslillee na raggata. Innillee keessaa ana arrabsa. Xiqqaa fi guddaan maaf akka anarratti wal ga'e ammoo hin beeku. Annaaf hin galu. Itti dhufani. Isaan maal dhufanii miti doktor. Xiqqoosani wallaahi dubbiin xiqqoosaadha beektaa. Uummanummaan buluu dadhabee xiqqoo haasee qatuufi bara. Dubbiin xiqqoosaadha. Amma wanni jiru alaa kulli haaliin ani takkaan amma yoo obboleessi fi Abdii kana galgalaatti dhufee waan jiru addaan baasee kasobaa soba ka dhugaa hin jenne taate ani doktor Asliitti makamaa jira. Isin galee doktor Aslii waan agammaa isa qeeqe hunda dhiifama isa gaafadhee innillee dhiifama na gaafatee tokkummaadhaan waan isin deemu ta'a jechuun. Egaa dubbiin fudhatama dhabe jechuudha. Lama dhabuun qabu kaan amma dirqama yookaan garana goruu qaba yookaan garana goruu qaba waan ta'eef. Gara kiyya godhe dhugaatiin mooti. Dirqama gara Aslii goruun kiyya maaliifi na kabajee kaleessa illee dhalii na kabajee osoo ani isa qeequ wallaahi billaahi. An Aslii dhugumatti qeeqa ka kijiban qabne namni tokkoo fi tokkoffaan miidiyaa kanarratti eeduu qeeqxa yoo naan jedhan Asliidha. Eenyu dinqisiifattee yoo naan gaheellee Asliidha. 50 na biratti inni. Ka dinqisiifadhullee isa ka qeequllee isa. Waan qeequuf ammoo waan biraa na godhee dhimma dhuunfaa qabane sun taane yeroo tokko gaafa mirqaane xiqqishuu mataa waa godha waan ta'eef malee waanuma saniif malee dhimma biraatiif simti. Alaa kulli haali amma wanni jiru obboleewwan kiyya Abdii Raggaasaadhaa wanni jiru namni amma mallaqa kana deebisi jedha yeroo Asli mallaqa nyaatte deebisiin jira. Hin jiru. Mallaqa kana ummataa deebisi namni jedhe jira. Hin jiru. Wanni hawaasni beeku qabu Abdiin akka miidhaa isaatii fi miiliina 16 miti 20 illee yoo fudhate rakkoon tokko illee hin qabu jiran. Qofata akka rakkoon hin jiru. Garuu rakkoo baay'ee qabnaa dhaabbadhuudha hin gahaa kalaasii rabbiin waan si here kana keessatti rabbi barakaa si haa kaa'u. Yoo ammoo kasi hanqatu si guurraadha. Karoorri jiru. Lammaffaa warri mana yaalaa Abdii Raggaasaadhaa gaafanni haala san keessa jiru yaallee armaan geenne sadarkaa yoo tarabbii malee sadarkaa lubbuu isaa sodaachisu keessaa baafnee Abdiin fayyaa guutuu qaba. Wanni irra hafe tokko kosmootiksii jennaan nuti akka afaan fayyaatti naan jedhan. Doktora wajjin haasaa ture kun ammaan tana yeroo isin wajjin jiru nuti kosmootiksii jennaani. Nu haala fayyaa isaa gubbaa jala fayyifnee alhamdulillah geggeessinee irraa kosmootiksiin kun qodaan jechuun qodaan guggubate kun biyya keessatti illee hin dalagama. Bakki itti dalagu nullee rikoomandii gochuu hin dandeenya. Rakkoon tokko illee hin jiru. Bakka inni barbaade ajajuu dandeenya. Garuu ammoo birri hawaasa irraa guuran kana doolaara 50,000 wayii guuratanii fuudhanii ala deemu nuti kana ajajnullee hin ajajnillee qaamaanis karaa miidiyaatiinis wal mari'annee yoo dirqama ta'e dhufnee ifa gochuu hin dandeenye jedhee manni yaalaa Keerlaandii jechuudha. Ispoonsorallee waan hagammaa isatti laakee gimmaasha ol irraa kabar goone. Saatii 80 mana yaalatti ispoonsora ta'e kan yeroo ta'e gara mana itti gaggaafataa turtetti. Nuti waan miilee takkaaf ho'i laakee walakkaa irraa fudhannee walakkaa hin dhiifneefi. Obboleessa keenya jennee saniifuu haalli fayyaa isaa fayyaa amma wanni irraa hafe qodaa kana
biyya keessatti doktoroonni yaalan waan bashani ustaazni kennan sanitti dhaabate jechuudha sanuun fudhannee edura shejjamaltu waan mana yaalaa guutuu ana kafaleena warri mana yaalaa lakki nutuun kafalee dhorkan irraa kabarii godhan mucaan kun maal akka nagaraleen beeku malee waan kana hunda mana yaalaatis ta'e namoota gurguddaa abbootii qabeenya biyya alaa biyya keessaa ka waa hunda gochaa fi ture ana namni amma akka xalaataatti inni qabe tokko faaf tokko ana munaaf hin galu bakki itti wallamne akkuma siin jedhe wanni kun ummata ifa ta'a haa deemu addaan baa haa deemu jechuun kiyya kun maaf akka balaa kana hunda uume naaf galaa hin jiru. Kanaafuu dubbiin jiru haqni jiru kana doorsisa adda addaa gara keessaatti narraan gootan kana isaas hin fayyadu. Dhugaara miskina rabbiiti. Ani warra miidhame gargaaruu kaayoo qaba malee nama miidhullee karooran qabu waan ta'eef isa kana dhiisaati yoo dandeessa. Kan doorsanii maaliin sodaatiin wanni si doorsan takka hin jirtu habibi. Dhiisa ustaaziin kaayoo jirtu mee Itoophiyaa kana keessa sin beektu. Seemantillee wallahi waluun gaafanne yoonillee aan. Ila ilmaan kiyya ulfaadha. Isillachuu Haydar dhugaa dubbachoo keetiin galatoomi kana sirraa eegaa tureen galatoom maali jennaan namni gaafa dhugaa waliin dhaabate haqiiqaa reef anuu warri waan kana keessatti tuttoraa'ee jedheera dhiifa manaa godhillee maali jennaan jecha tana sirraa eegaa ture darraayyuu jecha amma jette kana sirraa eegaa ture namni yoo badii tokko qabaate asliin akka foonummaatitti waan biraatiin gargaaruu qaba malee dhugaa jirtu san irratti gaafa dubbiin akkanaa kaateetiin jette falfaltu bari falfaltu jedhanii malee hin beektu bar falfalu fiitu. Takkatti ustaazi Sheekh ya ustaazi Riyaadi takkatti wanti dabalu maali beeytanii gaafa jalqaba mucaan kun ufullaalee yoo mana yaalaa ciisu an maqaa keetiin akkaawuntii badinaan jedha rabbiin dachisame ume ragaa hin barbaadu hin jedheen warri achi jiran kun ragaa manguddoon hin jedhan maqaa keetiin akkaawuntii hin barbaadu jedheen haa tolu haa badu haa xiqqaatu haa guddatu maqaa masaarratti guurreedheet warra komitee nama 8-9 achi jiran afoo dhaabadhe kunoo Rabbin gadi boqa abdi kun ragaada wallahi billahi talla abu tahir abu talam fallen jiran gana komite yaala mucaa kanaati komite nuti barbaannu hin jiru haa xiqqaatu haa gudatu account masarati galchayde osoo wal marmunu fiigi account sara miide kabase ana warra garee shahada abu ustaz farhan ustaz walfa nama dum faarati mallaka hin gurru hin barbaannu osoo san jiran didee haa hoda bate account abdi raga sada ta u qaba jede na ajjesa yede wallahi billahi angaf sam maqaa osoo nakatani miti an maqaa nama sadii wali account banun danda feetan amana feetan isa angon saasan narka ture akka barbaade gochuun danda ture doktoron ana malee class inni jirnam tokko galcha ilma nama tokko family isaa nama tokko class mucaan sun ciisaa ture ana malee nam tokko hayyamuti manni yaalatis waa hunda maanaa jiru ture ana dhugaadha silkillee ana bira ture silkiin na bira ture jechuun appi yookahu passwordi nigdi banki dhaabe kayyachuu miti cubbuu warra kaawun sirri miti wanti hundi keessanii hin beektan an silkiin meseji gubbaarraan sena yaa jamaa wallahi billahi gubbaarraan sena arguu jira ijaan argee jira waan achirraa fi ammoo sa'a sanitti osoo an maqaa kiyyan akkaawuntiin nama lama ofitti dabalee akka barbaadetti birri sochoosuu hin danda'a ture lammaffaa osoo waan kana keessa mallaa kana nyaachuu keessa gahee qabaadde wannan dhufe asitti takarakaruuf maali tokkoffaa kadhabamu ana bare kasilaa badullee ana bare kasilaa barbaadan tokko ana bare eessa dhayxee koottuu jedhame wanni hin banneef maali edda wanti mana abaazarii mana asli buleef maali arra wanti asiruuf maali osoo waan akkasi ta'e lammaffaa yoo nyaadhe jiraadhes yoo soba dhugaani miti yoo sobaallee nyaattan an jettan tokkoffaa isin tunarra kafala anillee ofirraa kafala ammoo nama gargaaruun hagam akka nama miidhu nama gargaaruun hagam akka nama salphisu nama gargaaruu hagam akka nama zollumu anarraa baradha kana beekee itti deema rakkoon tokkollee hin jiru. Abshir. Ati rabbi jecha gargaartee waan rabbi jecha gargaartee fi gara sitti hirkadhu ammaani asli namaallee kennina. Waan hin dubbanne dura sheettamaame ijoolleen sheettamaame kenna. Yaadaa qabsiisee deemee bilbilee seetimantii baasee dhufaa jettanii maaliin dhuftan? Akbar jedhii dhufi? Sheekiyyo. Ustaaz. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا يفهموتين. أقولين كذا فقويا. أقولين كي ينفقاتي ويمتوقا ويا سقالين نما فقاتو تاي. قرر كسيت كبيرة كيفان. ما علمنا لولان ترى ما جرجر تجدني إيشي. أما اللي جرجرين ما اسم هندايون ما علم ترى. رب ما إيرانو أورجن جرجرين جرا. إيشي. أما اللي ربي رجانو حادب بس والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Rabbi dhugaa dubbate dhugattis kan nama qajeelchu rabbi keenya rabbi dhugaa nu haa qajeelchu dhugarra nu haa jiraachisu dhugarra nu haa ajjeesu. Dhugaa rabbi haa baasu. Amiin amiin. An asliif tahee abdii tahee eenyu tahee miti namni tokko waan anaa sootana keessa sodaadha waan jedhu gama dubbadhaa. Akka ammaattan wanni irra ga'es hin jiru bilbilee fillee na jalaa kaasee sagantaa wayiitti irra jira uma kanarra jira sii deebisaa naan jedhe tana wanni akka ammaatti argadha. Inni ispeesimentii baankii an baasuu hin danda'u abbatu baasuu danda'a kana ni beektanii. Maal dhaqina warri nu dura yaaleetti. Acha kama maal in dhaqaa wayi baankiin ofii naa kennaa ri'an abdii baankii baankii akkas faana dhaqatti. biraayyuu mucaa kiyyaa ana shiyaadaa qabsiisee ana dhaqee itti saaffattaa taa'ii harka darbuun ani jenne isin ganam. Asli kiyya. Laayifii taa'ee ittiin eegaa jira maa illee ajjumuu keessan jedhe. Waan anillee ilmu kiyyaatis waan ani hin jedhin illee naan hin jedhin yaati hin gaafadhaa hin qoradhaa hin hubadhaan kiyyumaa. Maalin dhuftarree qoratanii? Harka kiyyaan bahuu miti. Ani waan jiru ammas bilbilee fi telefoon yeroo takkaa lama naaf dabarfatee ture naan kaafne eegasi naa kaasee jira amma yeroo amma liivirra jiru kana jechuu keessa. Bilbilee naa kaasee jira. Immoo kanarra jira sheekii isinii bilbilaa naan jedhe haganuma argadhe tana yoo tanarallee rabbiin faraja fideetiniin hedduu kenna hedduu keessan hedduu isallee rabbi haa tolchu. Araara barbaada rabbi argitee araara nu haa buusu. Guyyaan guyyaa ashuuraa ati guyyaa namni as keessa jiru kun harki barraa sagantaa keessa jira. Dalagasii suutuma deema ammallee rabbiin. Carraa eenyutu argatini baabaa dubbadha. Anaa kan na baabaa irraa dubbatan. Ayyaa baazar dubbadha. Bifa heydariin deemuudhaaf nuti dhugaan dhugatti wallahi watallahi. Silki irraa fagoo jirtan sheekonni guutuun salphatti ijoollee sheekota guutuu salphachiiti. Aboon jakkee kanaan ofolchaa wata. Silkii Anatti uummanni faaxee islam miskiini kun mana madaamin nyaatamne mana isin dura dhaabachuun barbaadu. Salphatee dubbadhaa bakka wata akka rabbi fide musiibaa. Silkii kiyyatu sagalee fageessaa yeroo tokko tokko caqase. Eshi. Wallahi watallahi. Shirri amma heydar irratti ta'aa jiru keessaan ana irratti illee waan ta'aa jiru jira. Dhugaa sitti as irratti awwaalame jira. Nama ammallee immoo Sodaataa jirtan jechuun sillachuun sodaataa jirtan jechuun sagalee isin itti Sodaan dabbalisi lubbuun bar takkatti dabare nuti an lubbuu wayyaanee fi mootummaa meeqatan bilsigina galaa hambisarraa wambadeen irratti. Egaa mileena gurajaa gara nama dabbaatu dirri makeessanii uummata islaamatiin islaama lafarraa guutuu mootummaa Haile Sillaasee mootummaa wayyaanee wambadee meeqaa dabarree akka genne bilaashatti tiksee babal'isaa lubbuseen. abdi. Na deebisi silkii bu'ee sirreeffatee dhufa. Sirreeffata badheessa lubbuu amata meeqa rabbi irrannee eegnee afiraan geenne. Asii dhugaa baasurraa gara firii jechuun deemu jira amma nu gara firii Amma jechuun. maaltu jira beektanii qoodina. Mallaqillee haa Birriin kun birrii guddaa. Birrii miskiina akka Haydar kana fa'aa miti birrii biyya jeesuu danda'u. Kuma dhibba shan durriyyee Bilaal kana akka Haydar asiriin soba lolaa ture akka Jarmanii jiru kana galchuu. Wani Haydar mala sodaata Finfinnee keessa deettee sodaata silkii natti sergi. Wallahi billahi Dr. Abiyyuu kennaa sodaata. Silkii shantu na bira jira akka galgalaanu mattaawaqaa ol baasa. Lakki Dr. Abiyyuu kennaa sodaata laa nama meeqa hin deemasitti wallahi makkina kudhan hin deemasitti. Kenni silkii mattaawaqaa ol baasa. Asawadiisi asawan gabaabsituun. Asawan gabaabsituun silkii. Abaja oza. Bilaal kana akka Haydar asiriin soba lolaa ture. Sheekh Bilaal salaam alaikum. السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ كامتي بلالما. Bilaali kiyya asiriin soba lolaa ture dhugaadha. Asiriin soba lolaa ture dhugaadha. أصلين إن صبا دوهنتاني أدم ستين جم تسري متى جري كان كاس. Maal balleetini mee birrii kanaatu guuramuu soba. ما أتي أقول أتي dhimma kana keettanii harkaa qabdanii namni kun gubachuu isaa hundi kennaa quba qabna gargaarsa kana keessa illee nullee namni hunduu quba harka keessaa qaba maal dhimma kana fuutanii keessaan teettanii nama gurguddaa jira dhimma kana keessaan laaltanii erga dabaaftaniin booda rakkoon kan kee kana bakka kana doongorteertaa dhaabbadhu mallaqni kun seenee jira hagana seenee jira statementii isaa isuma baasiisan namatti godhanii baasanii
sirna kana lafatti fixuu hin danda'amu. Diinni lafa kana ajjeesuudhaaf mucaa kana barbaadu. Ka dura asirra isa rakkisu keessaa isa ajjeesuu dhabuu isaa ragaan jiru maaltu jira? Diinni inni qabu maal? Diinni inni hin qabne maaltu jira? Miskiina kana amma birrii qaba birrii sanii diin ofirraa deebisuu danda'a gabaabsi Bilaal nurraa. Amma birrii amma lee dhageeffadhu. Bilaal walitti statement Bilaal walitti isaa beemit godhadha sheeka Bilaal wolfa Bilaal. Naam. Abdiin diina qaba. Hin qabe. Diina maali? Warroonni diina isaanii warroota amantii inni irraa as deebi'ee du'a isaa barbaadan hedduu isaaniitu jira. Maaliif manni islaamatti kiristaana wal danda'ee biyya sanirra waggaa 150 jiraatan jiru akkamitti inni adda ta'e? Asna gudi sadasi kenna dhageeffadhu. Imagine namni isa yaalaa ture doktora Rakasi, narsi Rakasi, waardiyyaa Rakasi, namni gaafatu qixxe Hundi isii ijoollee peentati warri isa yaalaa ture waan akkana na ta'e. Uummata keenya waan akkana haasofsina. Kiristaanni diina islaamatti Bilaal. Kiristaanni diina islaamatti. Kiristaanni diina islaamaa hin taane warroonni diina islaamaa diina isaanii ta'e hedduu lakkoofsan qabu. Laata inni Haydar kaleessa dubbataa hin jirre akkana jedhu ni. Yoo diina qabaate uummata islaamaa diina qaba jedhee zarafuu qabaare. Maa keessaan fedhe dubbii tana maa qilleessa ol baaftan maa ol baa'uun barbaachise maaliif keessaan haftanii nama ittiin goon Tijibaa dhiisa kiristaana ana amma isin himaa teeka sheeka kijiba ta'uu adda baafadhaa keessa kijibaa miti dhugaa hin jenne asli na dhageeffadhu diina islaamaatiin na dhageeffadhu ayyaa murtee darga waan isin himaa waliin kennallee. ila karaa naa kenna madafa Bilaal dhiisa. Miidiyaa irra kaaftanii gaafadhu yookaan ammaan miidiyaa irra kaaftanii taargeettaa yoo taate taargeettaa godhu. Laakiin diina qabaa Abdii Raggaasaa qofti islaama hin taane. Bilaal maati gaafadhe yoo. Tan akkasitti tasgabbaa afaan nagaatii walii deebisa. Mee abajja baaba Bilaal hin dhiisa. Bilaal. yaa Ati muslima kun muslim hadiisa jedhutti amantu. maaf hin amana. Hayyee Abdiin obboleessa kee kan muslimaati. Sumayyaan obboleettii ta'e kan muslimaati. Abdii birriin guurame ishii anuu wallaalan ol haa baasu miliyoona 16 Itoophiyaa keessatti yoo namni du'e gumaan 50,000 60,000 100,000 ka Somaaleetu miliyoona 3 birriin kuni osoma lubbuu baaftayyuu hin gaa obboleettii ta'e islaamati. Maaliif akka obboleessa islaamaa tokkotti isallee yaachisaa mucattiin baasisiisin mana hidhate jaarsummaa ammaa fite. Bar udu akka amma sirna dhugatti amma aliman kanarra taa'ee waan kana No, ana wallaalumaan jedhii ati beekan waan alimaa foo ukmii kana kennu narraa hin eeggamule waan dubbadhullee miti. Ana malee dhagaye statementii isin barbaadan sana haqaaf dhugaa sani keessaa maan fidhe isin hin jechuu jirra haga ammaa nama amma baankii yeroo ammaa kana keessa jiran takkayyadhe. Amma saatan namoonni ammaan tana dhimma kana adda baasuudhaafi ka ganamarraa walii haasa'aa jiru namoota seenantu jira. An dhimma Abdii haga biyya alaa haga doktoroota ofii kiyyaa Statementii kana jechuun namoota gurguddaa miti. Guddaan Rabbi yoo Abiyyi fidee na sobsiise an ilmoo haraamati. Ayyaa antii maakot amma ila waa'ee kijibaaf dharaaf dhugaarran kenna malee addana baase. Dubbaa haasaa kiyya keessaallee ol baasuu dandeetta bakka feete waraabbamellee. Asliin kijibee jira, Haydar sobee jira, ebaluu bakka kana qaba jedhee nama tokkorrallee kaa'ee hin jiru. Wanni godhamuu qabu miidiyaa irra uduu hin taane lafarra bilcheeffamuu qaba. Eega isa godhameen booda ol baasanii akkasan baasuu qaba. An nama sii kennaa mana dhageeffadha. Ayyaa sii kennaa ilaa na dhageeffadha Haydar fitadha hin fitadha. Amma nama sii kenna nama qaamaa achi jiru nama atillee itti amantu nama alimman kunillee itti si amanu si hima nama isa irraa adda baafadhu. An Abdii bira dogongorri hin jiru jedhaan jiru. Birriin Abdii guurame meeqa? asli yeroo takkanaa kan Bilaaliin gaafadha gaafii. Gaafii gaafadha. Birriin Abdii guurame meeqa eega nama beeysa? Gaafii gaafadha. Infitadhaan obsaamee barakallaa fiku. Infitadhaan eegaa ka. Aleexi ababa darbi. Aleexi reefiti. Nama isinii kennina jechuu jirraa miti.